Oduu ijoo ayyaanni sablammootaa fi uummattoota Itoophiyaa madda turizimii guddaa ta'aa jiraachuu afyaa'in mana maree federeeshinii Hageenyoota Shaagar himanii jiru. Konferensiin misoomaa fi nageenya haala yeroo irratti xiyyeeffatee magaalaa Asallaatti taa'ameera. Oduu maddeen alaatiraa chaayinaan addunyaa irratti dhiibbaa dabalii taarifaa cimaa ishee mudataa jiraatus oomishni gara Afrikaatti ergitu dabalaa jiraachuun ibsame. Akkamitan daawwattoota TV Afaan Oromoorraa raadiyoo oduu sa'aatii 6 qabannee dhihaannetii kan jiru turtiin keessan hanga xumuraatti nu faana haa ta'u eegaan jala bultii guyyaa sablammootaa fi uummattoota Itoophiyaa 20ffaa irratti kan nuti argamnu oduuwwan keenya jalqaba simbiraan geenyus kan irratti kan xiyyeeffatan ta'u turtiin keessan ammas raadiyoo nu faana haa ta'u bara oduu jalqabaattan darba. Ayyaanni saboota sablammootaa fi uummattoota Itoophiyaa bara kana hidha guddicha haaromsaa dabalatee pirojektoonni gurguddoon garaagaraa yeroo xumuramanitti kabajamuun adda isa taasisaa jedhameera. Kabajni guyyaa sablammootaa fi uummattoota Itoophiyaa madda turizimii guddaa ta'aa jiraachuus afyaa'in mana maree federeeshinii obbo Hageenyoota Shaagar himanii jiru. Sadhoota Shoomaa dabalata qaba. Itoophiyaan biyya sabdaneetti aadaa, afaan fi amantaa garaagaraa qabduudha. Carraa gama kanaan qabdutti fayyadamnaan guddina biyyaaf qooda olaanaa gumaachuu danda'a. Mootummaan Itoophiyaa kanarraa ka'uun waggaa 20 har'aa guyyaa saboota sablammoota fi uummattoota Itoophiyaa waggaa waggaan akka kabajamu kan murteesse. Ayyaanni saboota sablammoota fi uummattoota Itoophiyaa bara kana naannoo giddugaleessa Itoophiyaa magaalaa Hoosaanaatti kabajama. Ayyaanichi yeroo hidhi haaromsa guddicha Itoophiyaa xumuramee fi gaaffiin ulaa galaanaa dhimma ijoo biyyattii ta'e kabajamuun adda akka isa taasisu kan himan ammoo afyaa'ii mana maree federeeshinii obbo Hageenyoota Shaagari ሀያኛው የኢትዮጵያ ብሔሮች ብሔረሰቦችና ህዝቦች በዓል ከልማትና ከዲሞክራሲ ስርዓት ግንባታ ጋር ቀጥታ ግንኙነት ያላቸው ታላላቅ አገራዊና ክልላዊ ሁነቶች ታጅቦ የሚከበር መሆኑ የዘንድሮውን በዓል የተለየ kabajni ayyaana saboota sablammootaa fi uummattoota Itoophiyaa 20ffaan kallattii ijaarsa sirna dimookiraasii fi misoomaa waliin walitti dhufeenya kan qabu dhimmoota ijoo naannoo fi biyyaalessaan deeggaramee kan kabajamu ta'uun isaa adda isa taasisa. Ashaaraan uummata Itoophiyaa kan irratti argamu hidhi guddichi haaromsaa keenya yeroo eebbifamee fi pirojektoonni gurguddoon biroo eegalamanitti kabajamuun isaa ayyaanicha bifa addaan akka kabajamu isa taasisa. Heerri mootummaa biyyattii yeroo ammaa gaaffilee ofiin of bulchuu hedduuf deebii kennaa jira. Naannolee deebii ofiin of bulchuu argatan keessaa ayyaanni saboota fi sablammoota bara kanaa qopheessaa kan jirtu naannoon giddugaleessa Itoophiyaa isa tokko ta'uus himaniiru. አዘጋጁ የማዕከላዊ ኢትዮጵያ ክልል አገራዊ ለውጡን ተከትሎ ራሳቸውን በራሳቸው እንዲያስተዳድሩ ህገ መንግስታዊ ምላሽ ካገኙት ክልሎች አንዱ መሆኑ የበዓሉ ልዩ ገጽታ qopheessaan ayyaanichaa naannoon giddugaleessa Itoophiyaa jijjiirama dhufe hordofee mirga ofiin of bulchuu kan argatedha. Kanaan wal qabatee naannichi hojii misoomaa garaagaraa kan akka qonnaa fi albuudaa fi kan biroon sochii guddaa keessa jira. irraas fayyadamaa jira. Ayyaanichi hubannoo heera mootummaa kan cimsu ayyaana guddina sirna dimookiraasii fi waljaalalaa fi tokkummaa of keessaa qabu ta'uu afyaa'ii mana maree naannoo giddugaleessa Itoophiyaa Faaxee Saarmooloo marii paanaalii kabaja ayyaanichaa sabeeffachuun magaalaa Hoosaanaatti taa'ame irratti himaniiru. በዓሉ ንቃተ ህገ መንግስትና ፌደራላዊ አስተሳሰብን ያዳበረ ማህበረሰብ ከመፍጠር ባሻገር የእርስ በርስ ትስስርና አንድነታችንን በማጠናከር በሀገሪቱ የወንድማማችነትና እህትማማችነት መንፈስ ለማጽረጽ ayyaanichi hubannoo heera mootummaa fi ilaalcha federaalizimiin uummata guddate uumuu bira darbee walitti dhufeenyaa fi tokkummaa kan cimsu obbolummaa kan guddisuu danda'udha. Uummata gidduutti nageenyaa fi walitti hidhamiinsa diinagdee kan guddisudha. Ayyaanichi afaan aadaa fi qabeenya hawaasaa sirnaan dhalootatti akka ce'u taasisa. Guyyaa saboota fi sablammoota Itoophiyaa 20ffaan bifa miidhagina qabuun naannoo giddugaleessa Itoophiyaa magaalaa Hoosaanaatti boru 29 bara 2018 ni kabajama.
Simpooziyamiin kabaja ayyaana sabaaf sablammootaa fi uummattoota Itoophiyaa 20ffaan naannoo giddugaleessaa Itoophiyaa magaalaa Hosaanaatti taa'amaa jira. Saganticha irratti hubannoon gama federaalizimiin jiru cimsuu fi yaadamoota wal ta'uu uumuudhaaf kaayeffatame akka mariin kun mari'atamee ibsameeti kan jiru. Saganticha irratti afyaa'ii mana maree federeeshinii obbo Aaganyoo Tashaagar, afyaa'ii mana maree bakka bu'oota uummataa Taaggasaa Caafoo, pirezidaantii mana murtii waliigalaa federaalaa Teediroos ምህረት ministeeronni pirezidaantonni naannolee kantiibonni magaalota garaagaraa ambaasaadaroonni fi keessummoonni garaagaraa irratti hirmaachaa kan isaan jiran. Ayyee daawwattoota keenya dhimma kanarratti odeeffannoo dabalataan ga'uudhaaf riipoortarii keenya Wasanee Amaaroo Hosaanaatti kan isheen argamtu. Wasanee akka mul'ate baga jala bultii guyyaa sabaaf sablammootaa fi uummattoota 20ffaanis geesse jecha mee egaa qophiin waliigalaa har'aa eegalee guyyaa boruus egaa ayyaanichi sadarkaa biyyaatti kan inni achitti kabajamuuti maal fakkaata qophiin taasifamaa jiru simpooziyamii kanarraas eegalee hanga ammaatti maaltu hojjetamaa jira waan jedhu nu kaase. Galatoomii Immabeet baga waliin geenyeen jedha kabajamtoota daawwattoota keenya akkuma beekamu guyyaan saboota sablammootaa fi uummattoota Itoophiyaa guyyaa boruu haala ho'aa ta'een naannoo giddugaleessaa Itoophiyaa magaalaa Hosaanaatti kan kabajamu ta'a. Kanuma sababeeffachuudhaan immoo sadaasa 25 irraa eegalee sirnoota garagaraatu raawwachaa ture jechuudha magaalaa Hosaanaatti. Kana keessaas immoo guyyoota jiran moggaasawwan maqaa garagaraa moggaafamaniiti kabajamaa kan turanii. Kana keessaa guyyaa har'aa guyyaa marii ta'eeti kabajamaa kan jiru jechuudha. Guyyaadhaas simpooziyamiin qophaa'eeti kan jiru. Simpooziyamii kanarrattis immoo jilli afyaa'ii mana maree federeeshiniitiin durfamu obbo Aaganyoo Tashaagariin durfamu guyyaa kaleessaa gara naannoo giddugaleessaa Itoophiyaatti dhufuudhaan simannaa ho'aan taasifameeti kan jiru. Simannaadhaan boodaas immoo guyyaadhaa simpooziyamii irratti bakka pirezidaantonni naannolee afyaa'iin naannolee marti argamanitti keessummoonni garagaraas immoo naannolee Itoophiyaa garagaraatti dhufanittidha simpooziyamiin kun kan adeemsifamaa jiru jechuudha. Kaayyoon simpooziyamii kanaatis hubannoon gama federaalizimiitiin jiru waltaa akka ta'uu fi hubannoo uumuudhaaf akka ta'edha kan ibsame jechuudha. Hirmaantonni simpooziyamii kanaatis immoo keessattuu yaadama tokkummaa gama dimokiraasiitiin jiru cimsuu fi waloomni akka jiraatu waloomni kun immoo humna akka ta'edha kan nuuf kaasaa turan jechuudha. Keessattuu Itoophiyaan yeroowwan garagaraatti qormaatawwan biyya keessa fi biyya alaatiin qoramaa jirtus qormaata kana immoo humna isheedhaan akkasumas wal ta'uudhaan qormaata kana darbaa borus immoo darbu akka qabduuf humni garagaraa wal ta'eetu hojjechuu akka qabu saboonni kun qindoomanii waliin ta'anii hojjechuu akka qabanidha kan nuuf kaasan jechuudha. Keessattuu immoo guyyaa boruutiif immoo sirnootni garagaraatti raawwachaati kan jiru. Saboonni fi sablammoonni garagaraasitti argamuudhaan aadaa isaanii uffannaa isaanii bareechanii asitti argamanii shubbisa isaanii garagaraa agarsiisaati kan isaan turan jechuudha. Keessattuu immoo ayyaanni kun walooma cimsuu fi tokkummaa sabdaneessaa biyyaatiifis murteessaa ta'uudha kan ibsame. Itoophiyaan yeroo ammaa kana hojiiwwan gama bu'uuraalee misoomaan hojjechaa jirtu gaafilee misoomaa lammiilee sabootaa kana deebisuudhaaf hojjechaa jirtu immoo caalmatti Itoophiyaan gara fuulduraatti akka tarkaanfattus kan deeggaruudha ta'uudha kan nuuf kaasan jechuudha. Keessattuu misoomawwan koriidarii magaalaa kana dabalatee akkasumas naannoo kanatti hojjetame Itoophiyaan ayyaana sabootaa sablammootaa jala bultii kabajuutti wantoonni akkanaa raawwachuun isaanii Itoophiyaan gaafilee misoomaa gaafilee sabootaa gama federaalaa ta'een gama yookaan dimokiraasiitiin deebisaa akka jirtu ta'uu fakkeenya akka ta'edha kan nuuf kaasan jechuudha. Sirnoonni garagaraas sa'aatii boodaas Wasanee na dhagaa jirta. Magaalaan Hosaanaa qophiin taasisaa jirtu maal fakkaata? Akka magaalaatti qophiin taasifamaa jiru sadarkaa maalirra jira simannaan akka waliigalaatti. Magaalaan qophiiwwan garagaraa erga taasisaa turte bubbulteeti kan isheen jirtu. Magaalaan misoomni koriidariiwwan garagaraa hojjetamaniiti kan isaan jiranii. Baay'ee magaalaan
bareedeeti kan nama hawwataa jirudha. Simannaan keessummootaas immoo magaalaa Hosaayinaa qofa odoo hin ta'in magaalaawwan naannoo kana jiran keessa qaxxaamuranii gara magaalaa Hosaayinaatti dhufan hundi simannaawwan ho'aa ta'edha taasisaa kan jiran jechuudha. Keessummoonni garanatti dhufan magaalaawwan cinaa yookaan ollaa kana jiranitti erga boqotanii qilleensa fudhatanii boodadha gara magaalaa Hosaayinaatti dhufaa kan turani. Kunis immoo walooma yookaan tokkoomuu lammiilee caalmatti kan agarsiisuu fi waloomni isaanii immoo bareedina akka ta'e kan agarsiisu ta'uudha kan ibsame. Keessattuu immoo magaalattiin immoo yeroo misoomni koriidarii baay'een isaa hojjetamee baay'ee namatti tolu miidhagduu itti taatetti ayyaanni kun kabajamuun isaatis akka namatti toluu fi caalmatti ayyaanicha akka bareechuudha kan ibsame jechuudha. Hayyee wasanii odeeffannoo bal'aa nu biraan geesseef galatoomii egaa ayyaana gaarii jenna galgalammoo odeeffannoo dabalataa kan biroo walitti deebina gara oduutti aanutti darba. Godina Arsiitti jiraattonni godina Arsii iddoowwan garaagaraa irraatii dhufan qindoominaan nageenya isaanii eeggachaa hojiilee misoomaa eegalan cimsanii kan itti dhufan ta'uu ibsanii kan jiran konferensiin misoomaa fi nageenya haala yeroo irratti xiyyeeffate magaalaa Asallaatti taa'amee jira. Gabaasni waajjira koominikeeshinii godina Arsiitti hawwitaa fasaatu dhiyeessa. Arsiitti konferensiin misoomaa fi nageenyaa haala yeroo irratti xiyyeeffate qaamolee hawaasaa garaagaraa hirmaachisee gaggeeffameera. Hirmaattonni marichaas tokkummaan ta'uun nageenya isaanii eeggachuun hojiilee misoomaa cimsanii kan itti fufan ta'uu ibsan. Nageenyi kun waltaa akka barbaadamu. Nagaa jechuun maqaa Rabbiiti. Nagaa jechuun salaam jechuun maqaa Rabbiiti. Nagaa jechuun maqaa Rabbiiti. Nagaa eeguun akka itti barbaachisu duraan dursee waltaa. Nageenya mirkaneessuudhaaf yaa'u halkanii guyyaa hojjechuu barbaachisa. Maaliif nageenya boora'e kun biyya biraatti hin dhufne biyyuma keessaa ka'e numa biraa ka'eetiin booressa ala ka fagoodhaa dhufe ka diina biraa hin qabu. Kanuma kun akkuma daldalaati. Nageenyi eeggachuudhaaf hawaasni keenya of eeggannoodhaan dammaqeedhaan bakka jiru hunda ka'anii gorsaan akkasuma immoo waan badaa yoo argan eeruu kennuudhaan akkuma duraan calqabanitti misooma isaaniitii fi nagaa isaanii wal bira qabatanii akka eegan akka abbaa amantaatti dhaamsa dabarsuun barbaada. Abbootii gadaatitti namni sochii lafaati miti sochii ollaa akka hin tu'in sochii maatii akka hin tu'in maatii wajjin akka mari'atu nageenyi maal akka ta'e baratee akka galu bobba'ee akka galu qotatee bocatee akka galu dhalcha uumaa qajeelloo akka uumu. Intalti fuudhan heeran akka heerumtu ilmi fuudhan akka nagaan heerumu biyyi nagaan qotatee bolatee akka galu mootummaan nagaan bobba'ee burraaqee akka galu ergaa akkanaa kana walii dabarsinaa. Bulchaan godina Arsii Ibrahim Kadir akka godinichaatti hojiileen dinagdee fi hawaasummaa fayyadamummaa uummataa mirkaneessan hedduun hojjetamaa jiraachuu himaniiru. Dabalataanis oomishni godinicharraa argamaa jirus wabii midhaan nyaataa mirkaneessuu keessatti gahee olaanaa kan qabu ta'uu fi hojiilee misoomaa eegalaman galmaan gahuuf nageenyi murteessaa waan ta'eef hawaasni qindoominaan nageenya isaa eegsifachuu akka qabus dhaamaniiru. Oomisha qamadiitii fi midhaan garaagaraa oomishuudhaan kilaastara heektaara miliyoona tokkotti siqu qotuudhaan oomisha miliyoona 36 ta'u bara kana keessatti oomishaa jira. Hawaasni keenya karaa nagaatiin uummanni keenya karaa nagaatiin bocatee qotatee daldalee jiraachuuf hundaa'uun nageenyi murteessaa. Hoogganaan paartii badhaadhinaa damee Oromiyaa obbo Kaffaaloo Tafarraa akka Oromiyaatti hojiileen misoomaa fi nageenyaa bal'inaan hojjetamaa jiru jedhan. Hojiilee kanneen itti fufsiisuuf hawaasni qindoominaan nageenya isaa eeggachuu fi mariiwwan hawaasaa cimsanii itti fufsiisuun murteessaadha jedhan. Gama misoomatiin waan baay'eetu hojjetama. Bu'aan dhufaa jirus salphaa miti. Bu'aan qonnarraa argannu dachaa 5 dabale. Garuu immoo hamma argachuu qabnu sanirraa baay'ee fagoo jira. Baay'ee fagoo. Dafnee too hirdina san guunnee itti fayyadamuudhaaf gama nagaatiin waan gochuu dandeenyu hunda gochuun barbaachisaadha. Konfiraansii kanarratti abbootiin gadaa haadholiin siinqee aanaalee godina Arsii fi magaalaa Asallaa akkasumas dhalattoonni godinichaa magaalaa Finfinnee fi Adaamaa jiraatan hirmaataniiru. Mootummaan ida'amuu dhaloonni har'aa seenaa fi qaroomina har'aa dhaloota dhufuu dhaalchisuudhaaf ejjennoo qabaachuu akka qabutti amana. Dhaloonni seenaa darbee dhaadessaa fi busheessaa ofii seenaa ta'ee darbuu akka hin qabnes hubachiisa. Kanarraa darbuudhaan dhaloonni har'arraa barachaa yeroo isaa har'aatu hin qisaasessin cimee biyya ejjennoo
biyya isaa ejjennoodhaan ijaaruudhaaf socho'uu akka qabus akeeka Ababayyoo Qafanii dhimma kanarratti odeeffannoo bal'aa qopheeffateera. Kitaaba dhaloota ida'amuu keessatti dhalootni kun dhaloota seenaa hojjetu. Seenaa hojjetuunis qaroomina uumu. Dhalootni kun seenaa abbootiin yookaan dhaloonni darbe galmeessee qofa faarsuu fi busheessuu keessaa bahuu qaba. Gaarii kaleessaa qabatee fafee kaleessaa dhiisee har'a isaa irratti jabeessee hojjetee baruusaa fi gaarii dhaloota egeree tolchuu qaba. Kitaabichi akkuma jedhus dhalootichi kaleessaan boo'uu fi boonuu keessaa bahee hojii irratti hojjeteen piroojeektii hidha guddicha haaromsaa milkeessee gaara gubaa irratti injifannoo isaa galmeessee qaroomina suumeera. ታሪክ ይፈሳል ይሰለጥን ዘንድ ስራ ይጠይቃል። ሴናን ያአ አከ ቀሮሙፍ ሆጂ በርባዳ ኦሶ ሂን ሆጀኔ ቀሮሚንን ዱፉ አበየ ሴናዳ ሀሮኒ ጋት ቀሮሚና ሴና አሶፍኔ ኦሶን ታኔ ሴና ሆጀኔ እንጂፈኖ ገልማይዳ ሆጂሌ አከሲ አኩማ ደደብኔ ሆጀኑን ሴና ቆፎ ኦሶን ታኔ ቀሮሚና ሁሙ ደንደኛ ጀቹዳ እንደዚህ ያለውን ስራ ብንሰራ ታሪክ ብቻ ሳይሆን ስልጣኔን መጎናጸፍ ማቆየት ማሸጋገር እንችላለን ማለት ከለስ ከኛ ሀረ ከኛ ቶልቹ ቀባ አከሱም ሀረ ከኛስ ቦሩ ከኛ ቶልቹ ቀባን ያደመ መዳለዋ ፊ ሁበኖ ኪታብን ይዳሙ ሴና ብየቲፍ ቀቡቲ የመደመር እሳቤ ካለፈው ተምረንና አርመን መማር ብቻ አይደለም ሚስተካከለውን አርመን በዛሬው ተጠቅመንና ተመስርተን ያደማ ይዳሙቲን ከንደርበራ ባራቹ ቆፎ ሶንታኔ ስሬስኔ ሀርአኬኛ ስርናን ፈየደምኔ ቦሩ ጋሪ ኬኛውምና ከሌሰራ ነን በረዳ ነን ስሬሳ ጀዳ ሀርአ ነን ፈየደማ ነን ሆጀዳ ጀዳ ቦሩ ፎዮፍቱ ኢጆሌ ኬኛፍ ኒ ኡምና ቡኡረ ቀሮሚና ኒ ኬኛፊ ጀዳ ከና ቦደ ሞቱማን ያደ ከነ ሂኖርዶፍኔ ጎንኩማ ኢትዮጵያ ኬሳ ጅራቹን ቀባቱ የትኛው መንግስት ኢትዮጵያ ውስጥ ሰርቫይቭ ማድረግ አይችልም። aadaa siyaasaa biyyattii keessatti barmaatni diiganii akka haratti eegaluu yaada faallaa yaadama idaamuuti. Mootummaan idaamuu yaadamni diiganii akka haratti ijaaruu biyya taakkuu lama duubatti deebisanii taakkuu tokkoon fuulduratti akka deebisuuti yookaan bishaan gingilchaan akka waraabuuti jedha. ያለፈውን ማፍረስ ያለፈውን ማንቋሸሽ ያለፈውን መጣል እንደ ግብ የያዘ ኃይል ነገን ሊሰራ ይችላል ወይ? ከንደር በዲጉ ኩፊሱ ፊ ተፈቹ ገልመ ይሳቃምኒ ጎደቴ ቦሩ ጋሪ ኡሙ እንደንደው በርበዴሳ ሃራ ይጃሩን ቧንቡሱ በዳድና ጅጅረመ ወልቅጥማ ገልመ ይሳከን እንጎደኔ ቃምኒ ከሙ ፉልዱራቲ ኑፉዳቹ እንደንደው ፉልዱራቲ ይመሉፍ ቶፍታሌ ሰዲኑ በርባቺሳ inni tokkoffaan kalaquudha lammeeffaan saffisuudha sadeeffaan immoo utaaluudha አንደኛው የፈጠራ መንገድ ነው ሁለተኛው የፍጥነት መንገድ ነው ሶስተኛው የዝላይ መንገድ ነው ኢትዮጵያን ብያ አርገመ ቀሮሚና ታቴ ገልሜዋን ሴና ኬሰቲ ብያ ሴናን ኢሼ ገልማዬ ጅሩዳ ሴና ሲዳ አክሱሚ ፊ ቀሮሚና ኩሾታ ኤሩኒ ደንዳማ ተው ሳረረቴኛ ዮ ይላሉ ብየቲን ፊጤ ቀሮሚና ይረጌሰ ቱርቲ ረቲ ቀሮሚና ደበለታ ገልሜሶ ሶ ቀብዱ ሂንታይን ሀፌራ ፋላ ከና ብዮን ሙራስቲ ዲየኛ ሁንዳን ፊጤ ቀሮሚና ብራ ረጋሃኒሩ ፊጤ ቀሮሚና ሳን ይረጋሃኒ ረገውፍ በከት ኩፍኔ ገርመሌ ዱበታፍኔራ ፉልድረት ፍርጉገሙፍ ኡታሉ ቀብና እጀኖ ጀዱሲ ሞቱማን ኢዳሙ ከን ቀቡ ሀዊ ቆፋን ኡታለማስዋን እንታኔፍ ሞቱምቺ ፕሮጀክቶota qabatamaan biyyattii gara fuula duraatti utaalchisanii gurguddoos ijaaraatti kan jiru. Teeknooloojii qonnaa fayyadamuun bonaaf gannaa oomishuu eegaluu keenyaan galiin keenya dachaan dabalaa jira jedhan jiraattonni godina Qeellam Wallaggaa aanaa Laaloo Qilee. Godina Qeellam Wallaggaatti bara kana qamadii bonee jallisiin lafa hektaara 1,150 ol qotamurraati callaan kuntaalli miliyoona 5 ol akka eegamu waajjirri qonnaa godinichaa beeksiseera. Gabaasni kawaajjira koominikeeshinii godina Qeellam Wallaggaatti Muzayyin Maammaatu qindeesse. Qonnaan bultoonni godina Qeellam Wallaggaa aanaa Laaloo Qilee teeknooloojii qonnaa fayyadamuu fi hirkattummaa roobaa jalaa ba'uuf hojii qonnaa bonaaf ganna hojjetaniin jireenya isaanii fooyyeffachaa jiraachuu dubbatanii jiru. Bara kanas qamadii jallisii bonaatiin misoomsaa jiranis teeknooloojii fayyadamuun caalaatti guddisuudhaaf hojjechaa jiraachuu dubbataniiru. Durganna duwwaa qonnaa waan ta'eedhaaf amma garuu bonatti daballee yeroo qonnu qamadii kana argannee nyaata dabalataas galii dabalataas nuu ta'ee jira jechuudha. Bara kana immoo mootummaan tiraakteraan qonna isaa waan nu gargaaree jiruu fi lafti keenya karaa adda ta'een bullaa'ee waan jiruu fi kan duraarraa galii dabalataa arganna jenneeti kan abdataa jirru jechuudha. Duri lafa kanarraa yeroo waa tokkitti qonnu boqqolloo duwwaadha qotannaa ji'a gannaa duwwaadha turraa fayyadamnee deebinee galla jechuudha. Bona lafti kun kisaaraa taa'a warraan fayyadamnu gaafa bokkaan roobu duwwaa dhumna jechuudha.
amma garuu eega mootummaan haala mijeessee kaayinaalii kana nu gaddabee bishaanni kun sirriitti nu gargaaruu jalqabeeti isa ganna qotan utuu hin ta'in isa bona kana qotan baan guddaa irraa fayyadamneetu dabarsinee amma gabaaf gabarsinu geenyeera qoonqoo keenya dabarree jechuudha. Bara kana amma baay'ee xuruudha duraan humna sangootaatiin kan qotamaa ture mootummaan gargaarsaa bulchitoonni aanaa keenyaa fi hojjetoonni jiranis nu gargaaruudhaani tiraaktarri nu dhufee qotamee baay'ee bakka nu gammachiise amma walluu qixxaate. Isa duraarra baay'ee bara kana milkoomne ni yaala. Bulchaa itti aanaa fi itti gaafatamaa waajjira qonnaa fi lafaa aanaa Laaloo Qilee Caalii Taayisaa aanichatti jallisii bonaan qamadii lafa hektaara 18,000 ol irratti misoomsuuf hojjetamaa jiraachuu ibsanii jiru. Hektaara 18,000 nuuf kenname kana keessaa hangammaatti lafi nu qonnee qopheessinee jiru hektaara 13,000 hektaara 13,000 keessaa hangammaatti qamadiin bonaa kun hektaara 10,000 faca'ee kan jiru jechuudha. Oomishni bara kana asirraa arganna jennee jiru. Kuntaala 1,700 ol argachuudhaaf kan qabannee jiru jechuudha. Itti gaafatamaa waajjira qonnaa godina Qeellam Wallaggaa mul'ataa Waaqjiraa gama isaaniin bara kana lafa qamadii jallisii bonaan misoomsuuf karoorfame keessaa hanga ammaatti lafti hektaarri 79,000 ol sanyiin uwwifamuu himanii jiru. Bara kana karoorri hojii misooma qamadii jallisii godina kanaa nu kenname hektaara 1,100 50,000 fi 454 kana keessaa hanga guyyaa irraatti hektaara 99,000 qonnee hektaara 79,000 facaafnee jirra. Kan facaafne immoo ragaa isaa qabatamaa gochuudhaaf GPS-dhaan mirkaneessinee hektaara 68,000 qindeessineeti kan jirru. Bulchaan godina Qeellam Wallaggaa Gammachuu Gurmeessaa birmadummaa fi kabaja biyyaa eeguun wabii midhaan nyaataa lammiilee mirkaneessuu bira darbee alergii guddisuuf hojii hojjetamaa jiruun bu'aan argamaa jira jedhanii jiru. Potenshaala godinichi qabu hojii yeroo laallu bishaan qabnu hojii yeroo laallu rooba waggaa keessaa ji'a 9 guutuu argannu hojii yeroo laallu bishaan lafa irraa fi irra keessaas fadamnee rooba gannaas daballee yoo xiqqaate marsaa 2-3 fi isaa ol qotuu dandeenya. Amma kan qotaa jirru marsaa 2 qofa gannaan marsaa 1 bonaan immoo jallisiidhaan marsaa 1 qotaa jirra. Kanaaf jalqabbiin jiru jajjabeessaadha. Gara badhaadhinaatti nu geessa. Godinichatti bara kana lafa qamadii jallisii bonaatiin misoomu irraa oomisha kuntaala miliyoona 5 ol argachuuf karoorfameera. Odeeffannoo maddeen alaatirraa arganne ammoo Ameerikaa fi Ruwaandaan walii galtee doolaara miliyoona 200 fi miliyoona 28 ol damee fayyaa Ruwaandaa cimsuu fi damichi mallaqaan akka of danda'u taasisuuf kaayeffatee mallatteessanii jiru. Waliigalteen kun jimaata galgala kan labsame yoo ta'u hoogganaan Ruwaandaa Paul Kagame fi DRC Felix Tshisekedi karoora nagaa ba'aa Koongoo giddugaleessaa fi akkasumas Ameerikaatti qophaa'eef waadaa sana irra deebi'uu isaanii mirkaneessuudhaaf sa'aatii muraasni erga darbee booddee waliigaltee ifoomeedhaas jedhamee jira. Waliigaltichi bu'uura waliigaltee nageenyaa kan taasifate akka ta'es ibsameera. Waliigaltee fayyaa haaraa kanaan USA Ameerikaan Ruwaandaan HIV/AIDS fi dhukkuba busaa dabalatee dhukkuboota daddarboo ittisuudhaaf doolaara miliyoona 100 fi miliyoona 58 ramaddee hojjechaa akka jirtu himameera. Mallaqni kun hordoffii fi qophii dhukkuboota bifa weeraraan daddarbanii fillee ni gargaaraas jedhameera. Waadaa Kigaaliif galame kun investimentii damee fayyaa biyyattii doolaara miliyoona 70 akka dabalu taasisaa odeeffannoon ministeera dhimma alaa Ameerikaa irraa argame akka agarsiisutti. Jalqaba torbee kana Keeniyaan biyya jalqabaa tarsiimoo fayyaa addunyaa Ameerikaa dura jalatti waliigaltee raawwatte keessaa isa jalqabaati. Haalli haaraan Ameerikaan gargaarsa biyya alaa ittiin kennitu kun ammoo biyyoonni damee fayyaa isaanii bulchuu irratti of danda'uu isaanii akka fooyyessanii fi kan akeekuudha jedhameera. Chaayinaan addunyaarraa waraana taarifaa walqabatee rakkoo ishii mudatuun cinaatti alergiin gara Afrikaatti taasisaa jirtu dabalaa akka jiru beeksiste. Beejiing waraana daldalaa Ameerikaa waliin taasisaa jirtu keessatti rakkoo keessaa galte jedhamus erga bara 2025 akka lakkoofsa Awurooppaatti biyyattiin alergii gara biyyoota Afrikaatti ergitu doolaara biliyoona 200 ol guddisuun ibsameera. Ragaan dhaabbata gumrukaa Chaayinaarraa argame akka agarsiisutti bara 2025 joottan 8 jalqabaa keessatti qofa meeshaalee doolaara biliyoona 1 fi biliyoona
biiliyoona 100 fi biiliyoona 22 ol gara Afrikaatti akka ergite ibsameera. Lakkoofsi kun gara doolaara biiliyoona 200 ol guddachuu akka danda'us tilmaamameera. Yeroo wal fakkaatutti Afrikaan enerjii doolaara biiliyoona 87 gara Chaayinaatti ergitee jirti. Kunis guddina dhibbeentaa 2.3 agarsiiseeras jedhameera. Maashinoonni, konkolaattonni fi meeshaaleen sibiilaa Afrikaan Chaayinaa irraa galchitu harka caalaa kan qabatan akka ta'e ibsameera. Bara 2024tti daldalli biyyoota lameen gidduu jiru doolaara biiliyoona 295.6 gahu waggoottan afran darbaniif walitti aansuun riikardii sadarkaa olaanaatti galmeessaa jira jedhameera. Chaayinaan alergii Afrikaa guddisuudhaaf jecha bara kana biyyoota Afrikaa 53 hariiroo dippiloomaasii waliin qabduuf taarifaa dhibdeefti jedhameera. daawwattoota oduu sa'aatii kanaaf qabanne kanneen fakkaatu oduu waliin Tashoomeetii ETV Afaan Oromoo daawwadhaa. Oolmaa gaarii jedheera.